Lama fi kudha afur keessatti mucaan kun alaabaa kenni jennaan alaabaa hin kennu jechuun alaabaa kan liqimsa yoo ta'e mootiin jilbeeffadhu wayyaaneef jechuun alaabaa liqimsuun alaabaa gaafanni liqimsu keemikaala baay'ee keessaa gatii qabuuf gara hospitaala olaanaatti dhaquudhaan garaan isaa baqaqsamee alaabaan keessaa fuudhamee jira. Mucaan kuni wayyaaneef gadi jilbeeffadhu jechuu isaatiin alaabaa liqimsee jira. Waan ajaa'ibaati. Hamma immoo biyya Faransaay magaalaa Paaris keessatti argama. Jawar Muhammad obbo Jawar Muhammad Daayirktera olaanaa simachuuf gara Jarman deemee OMN wajjiniin sagalee taasiseen ilmaan Oromoo addunyaa kanarratti argamanuuf sagalee isaa dhageessisee jira. Kana qofa utuu hin ta'in garaasaa isa baqaqsames ilmaan Oromoo guddaadhaaf bal'aatti agarsiisee jira. Garaan isaa akkuma isin ilaaltanu kunoo baqaqee jira. Kana qofa utuu hin ta'in garaa kana keessaa alaabaan fuudhama. Gara itti isin dabarsa. jalqaba irratti barnoomsa kiyyaan jalqabda waan taaniif waan na barsiistanii fi anillee guutuun guututti hawaasa naaf jiru kanaa fi fageenya irraa na daawwattu barsiisuun barbaada. Ani maqaan koo Misoomaa Umar Haaji Adam jedhamaan dhalataa aanaa Miidhagaatii godina Arsii Lixaati. Bara 2016 fincila gabroo hamaa san keessatti dhiibbaa guddaa nurra gahaa ture. San keessatti haala gaariidhaan obboleeyyan kiyya kana biraallee wareegamanii harka kiyyaan dhiiga isaanii kaaseellee na biraa wareegamanillee hedduu akkasitti bira dabre. Cheenii jireenya keessa dabre Bilisoomaa Umar jechaan eenyu yaadatamaa hojjettan alaabaa nyaatee Haaji Adam Saaddoo lammaffaa jechuudhaan yaadatanii Bilisoomaa Umar san jechaan ana kana as biyya kana keessa dhufee hatta keessummaa ta'ee biyya Jarman dhufee biyya Faransaay keessa jiraadhaa jireenyatti qabsoo kana dhiigaan as gannee dhiigaan arganne kan tifannuuf kana boodallee dhiigaanii dhiibbaa hedduu garaagaraa nurratti cunqurfamaa osoo umriin keenya nama jaarsa manguddoo waggaa 70 hin ta'in ganama oo lafaa kaanuu fi galgala oo lafaa kaan jenna dhiibbaa yeroo sanarra gahee ragaa qabatamaa waan agarsiisa jettan garaan kiyya sin argina.